Jiran kaleessa akkuma wallalli argitaniittu kaleessa wallalli argitaniittu hojii akkuma baheeni ingalleen siniin jedha. Bilbilan irraa kaasuu dudde halkan guutuu ta'an bule ani amma furmaata dhabee jechuudha. Furmaata dhabeetiin jira. Guma jireenya koo intalli suni hammanni asirra gahutti waan ta'e gootee jirti jechuudha. Isheen murtuudha. Anatu siniin jedhaan arge bakka jiraan abadan hamma kunooti kan hin jenne kaleessallee gabaabseen haasa'ee jireenya namaa akka salphaatti hin jeeqinii jara nagaatti jiranii jedheen hin jira. Kuno hadda baaste baay'ee dallanee jira banna garaachilla viidiyoon kalee hojjedhe irratti hin lolee jira. Arrasrumaa amala hin qabne haaraa baasee haala buleette naasuudhaan viidiyoo waraabdee ilaalaa haadhatti bilbiltee waan baay'ee haasa'anii jechuudha. Kanaafi ilaalaa kuno asirra ga'e wanti qaldiin fidanis haa ta'u wanti dhugaadhaan fidanis haa ta'u kun iddoo kana ga'ee jechuudha. Bargit sirriitti wal lolanii turanii isheen akkuma duratti viidiyoo namarratti hojjettu namaa deebisaa turtu seeteet isaanis nan hojjedhan mashiin nadhiiftutti irratti jetteeni bargit nama tuqee dhiisuu miti anis dubbadheera kaleessa nama tuqee dhiisuu miti garuu jiraan maa beeku fiidite jiraan beeku fi maadidee sadarkaa kanarra ga'e. Ashama hordoftuu tokko akkam jirtu nageenya waaqayyo isiniif haa baay'atu. Viidiyoo kana share like godha subscribe gochuun dagatina waan jajjabeessitaniif immoo galatoomaa isiniin jedha. Yaada naa qabdaniifis galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Yaada kana irratti dhugaa dubbachuu fi kuno jireenya dhugaa dubbachuu fi dhugaadha. Inni ishiin waraabaa jirte kuni inni ishiin waraabde kuni dhugaadha jechuudha viidiyoon kun. Kanaafi arga gabaabadhumatti waan takkaan argine amma kondominiyeemii iddoon isaatti galanii qobaashii jiraachuu jechuun daa'ima faana qaldiitti isheen suni ani kaleen dubbanne isheen sun biyyaan baa jirti. Lolli tokko yookiin walitti bu'iinsi qaldumaa na walaa baran dhugaanis walaa baranii kunoo ishiin nagaatti jiraatti miidiyaarra waan teessuuf ishiin dhimma hin qabdu. Ishiin kun mana ishii keessaa wal lolte ilaalaa waan dhufu argitanii balaa dhufu rakkina dhufu ilaalaa jechuudha. Namni tokko jireenya keessan qaassi jedhee seenaa akka goondatti siniin jedhame qaassi jedhee so goondanii shokosuun kokoksu qaassi seenet si qonxooxee si ciniine amma sammuun kee milli keessatti dhaga'amutti ba'aa jechuudha. Kanaaf ilaalaa walitti bu'anii rakkina guddaarra wal ga'anii ijoolleen lamaarra yoo baate akkaataa baateetti waa bittuun qabdu. Kondominiyeemirra namni waa matan namni waa jedhanillee hin jiru. Balbala nama rukutanii namatti hin tolu magaalaadhaan haala argitanii iddoo isaan jiranii yoo kondominiyeemii haa ta'u maleedha cirri kan jedheedha dhaqee beekaanii qe'ee isaaniiti mana isaaniiti. Kanaaf ilaalaa kun jireenya namaa keessa nama galu akkanatti nama miidhee nama biraa deebi'a namni jechuudha. Amantaalee kun fataa jettee viidiyoo ishiitti fuftee hojjetti innaa ishiin akkanatti naatu innaa ishiin akkatti gadditu immoo ishiin hin gammaddeechi jechuudha. Kanaafi intaloo sana irraa hidhaa. Intaloo sana irraa hidhaa. Sabboontuu irraa hidhaa fayyuurra. Bakka asiin geesse maal tafe amma? Maal tafe? Amala hin qabne jette kuni amala hin qabne haaraa tokko jedhamee bahuun bakka ammanumaa jechuudha. Isa gaa kana booda immoo namaan inni ishiin walitti buute yookiin rakkinni tokko jiraate lama bakka amala ta'a jechuudha wanta kana. Kana jechuun qilleensi seenee jechuudha. Kanaafi abboleetti koo dhiisii keessaa bahimee yoo biyya jiraachuu baatte boru galteetti jiraatta dhiisii keessaa bahi waan akkana hin tuqin namaa sin jechuu barbaada. Fayyoon immoo waan sinaasisu hin jiru hojii maatii haadhatti himatteetti yoo dhageessan ta'e haadhatti bilbiltee himtee jirti jechuudha. Haati immoo maal gootiree yaada qabdu himtee jala deemti waan maqaafi dhiiseenaan jedhee akkamitti baay'ee deemee bularee hin dhufu jechuun maa jechuudha. Untuk betul baru mana kan kakak yang itu saya kerja dulu sana kun argin oh dah madara kayu kun wali itu kan auto balik sini
Ma kun wani kuma ta ya da ka ne garo na ya da garo na bilbilan kai bilbilu kuna gamarri bilbiliti eessa akka inni jirullee sumala akka inni bulellee gaafadhu. Yaa'u dhuma hiriyoota isaa sana deemee bulaatti fakkaata. Anillee jaratti tun bariin bilbilu jedheen ture ijoollee warra Faransaay jiran sana isaan bira dhaqa jedhee yaada. Namni bilbilaa ati boodhaa barbaachisaadha. Ani ammayyuu baay'ee dhufuun an danda'a. Maalli sadii afurii kun fa'iyyuu nan dhufa nooyyuu kan naqamoo wayyuu nan dhufa osoo man bilbilaati. Kamumaafuu yeroo dhiphinaa immoo haadha yookiin maatii nama jajjabeessuuf biraa qabachuun baheessa. Kun amma tokko yaada gaarii haadha waan ta'eef waan jiru tokko qabattee teessi jechuudha. Itti himteeti waan jirus dubbachaa jirti haatis. Garuu ni balleesse ani kaleessa simeen jira inni ni balleesse maal oltaan jedhee yeroo deebiitti deebisu hin balleesse. Isa lamman niitiin maal jetti yeroo baay'een dubartittiin jechuudha. Isa jalatti arrabsaa jirti mitire. Isinitti hime kaleessaas laman dubbadhu. Namni tokko abbaa manaa jalatti haadha manaa yeroo arrabsu eenyu tuffatee seetan yookiin immoo eenyu xinneessee seetan isaa jechuudha isheeton ta'an. Amma namni biraas haa ta'u, ollaan isaa haa ta'u, hiriyaan isaas haa ta'u, hiriyaan koos haa ta'u, maatiin isaas haa ta'u, maatiin koos haa ta'u. Fakkeenya ana yoo tuqanii, ana yoo xiqqeessanii, otoo inni jiru ana yoo darbanii arrabsanii, maanni seetan isa tuffatan yookiin isa homaa hin godhuufi silaa jechuun yookiin homaa nun godhu jedhanii waan godhaniifi jechuudha. Kanaafi inni maal agarsiisaa jira kaleessa akka intalli ishee darbitee cimtee sirriitti arrabsitee gara isheen miidhamtutti deemtu gochaa jira. Mana ishiidhaan maa arrabsite malee inni ishiin sun jettuun isatti hin dhagaamne jechuudha. Kanaafi har'allee yaa viidiyoo tarii guyyaa tokkollee yoo dhagaye waan akkanarraa deebi'i. Isheen isheedhuma har'a baatee ala bultaa boru dhuftee hin jiraatta wajjinii. Har'a hin arrabsin jettaan malee isheen arrabsamte yookiin gola ishii keessa ishee gola ishii keessatti arrabsan jechuun suma arrabsan jechuudha. Si abbaa manaa jedhama miti abbaa manaa sana keessa darbanii seenanii mana keessaa si arrabsan waan ta'eef. So yoodhuma amma jirtutti ishee wajjin wal kabajjanii isheedha addoo kennite ishee sanaan dhimma maaltu si bira jiraaf darbitee arrabsaa jirta jedhee yookiin immoo engaa kanarra deebi'a jedhee otoo dubbate gaarii ture. Kunoo qalbii keessa fagaatanii isiniin jechuu barbaada. Kaleessas dubbadhee ture. Viidiyoo dhumaan hojjate yuutuubii dhumaa dhiisii yuutuubii itoo isatti hin ofiin jammarte. Sabskiraabii shiizuu dhugaannaa sanarra deemaa jiru. Har'a sila dubarri tokko arrabsitee dhiifamaa dhiifama. Abadan dhiifama yaadon. Maaliif hojii kee fakkeenya nama tokko hojiidhuma mee hojii mootummaa jedhi qabadhu. Hojii mootummaa dhiisii galee hojii amee dhiifama namni tokko. Namni si yaadu dhiisii galee siin jedhu suruma. Iddoo sammuun kee sirratu, iddoo sammuun keetti boqatu waan ta'eef hojjedhu siin jedha. Ookee hojjedhu siin jedha malee namni tokko namni sumaafuu gaarii yaadu jechuudha. So walii yaadanii otoo walii karoorsanii yaada isaatti deebi'ee isheerraa wantoota isheeton taane ijoolleetti wantoota hir'atu jira malee saatii kana yaa ishiin waan hojjechaa hin jirtu mana keessa jirti ilaala. Suuqiin fagaatanii dhugaa waaqa suuqii dhaqanii bitu argeera mana isaanii waa tokko bituuf waa tokko jechuuf ijoollee lameessa geessee suuqii dhaquu dandeessiree herreega. Har'a waan hundumaa bitatee namni immoo firiijii qaba jechuun soba waan ta'eef. Kanaaf waanuma galgala baatee gala yookiin oddoo hojiitti yeroo dhufu bilbilaatti mattee waan ta'eef inni itti hir'ata jechuudha. Kanaaf pilees gara mana keetti deebi'eera diraa waaqa. Duruu diinaa iddoo kennu. Akkatiin kolfee. Edaan mana furtu. Mana furuu qabda maal abboo abbaa manaa jira taate otoo goowwasii nama hojjetu nama jiraachisaa jiru siin jedhamtu immoo wadazza.